Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee obboleewwan kiyya, yeroo haga ta'e tokkoof egaa badeen jira. Yaani rakkoo intarneetaatii, rakkoo onnuma garaagaraatiif badeen jira. Gaaffiin keessa inni bira hedduutu jira. Garuu haa ta'u malee har'a iimoon yeroo baay'ee beeksisaan nama cinqaa jira. Iimoo nama ta'e hedduutu na gaafata. Gin beeksisa irra dhaabuutti yookiin immoo iimoo maallaqaan bitamedha. Yookiin immoo aappii wayitii sun xiqqoo sii rakkoo qaba. Haa ta'u malee har'a immoo iimoo tokko isiniif fideen dhufe. Iimoo tokko maallaqaan bitameeti kan jiru. Iimoo maallaqaan bitameedha, yaani Google jala. Kanaafuu kana buufattanii itti fayyadamtanii firiidha, aappii firii buufattanii jechuudha. Haa ta'u malee warri aappii iimoo kana buufachuu feetan, iimoo keessanii isa Play Store jalaa bu'ee jiru ol hin ba'u iimochi. Bifti isaa adiidhuma, garuu akkuma argaa jirtan kana bifti isaa diimaadha. Gin adiidha achitti immoo ol hin ba'u. Isa sanaa jiru ol hin ba'u. Isa gubdanii buufachuu isin barbaachisa. Akka WhatsAppii dheengadda isiniif maxxanse agartan miti. WhatsAppii bareedaa sana buufattan sana. Iimoo keessan isa jiru gubdaniitiyyi buufattanii, garuu boodarra yoo isinii bu'e buufachuu dandeessan iimoo isa kaan jechuudha yoo barbaaddan. Yookaan immoo kalas iimoo makaatti fayyadamtanii iimoodhaa jira jiru immoo ol hin bahu. Warri asumaan utuu hubatanii akka wayiitti hin galle jechuufani. Isiniif galee iimoo isa kana buufta irraa gubdanii kaatanii, isa kana immoo maallaqaan bitameeti achi kaa'amee achi buufattanii itti fayyadamtan. Insha Allah beeksisa amma tokko hin qabu, insha Allah beeksisa irraa bilisa jedhee yaada. Insha Allah rabbunaas itti fayyadamaan jira. Obboleewwan kiyya, kana fakkaata. Gaaffileen keessan hedduun na bira jira. Anillee samoona intarneet irraa badee viidiyoo waraabuu dhiiseen jira. Har'a garuu walitti deebina jirra. Insha Allah gaaffii keessa wal duraa duubaan insha Allah rabbuna isiniif han deebisa. Wamaa takka hin dhiphatinaa isin jechuu barbaadeeti. Warroonni YouTubeiidhaaf faa gaaffii hedduu na gaafachaa turtanii naaf hin mijoomne. Kanaafuu isinii deebisuu dhabaadhen ulfaadhaa, galatoomaa, na of olcha. Gara barumsaa isin dabarsaa, yalla. Immoo kana gaame akkaataa isin buufattuun isin agarsiisa. Gaafileen kara Messengeraa fi gara TikTokiin faa baay'ee jira, keessaan. Isin deebisuu dhabuu kiyyaaf na of olchaa isiniin jedha. Iimoon kunoo kanuma kana fakkaata. Iimoon kana fakkaata. Iimoon kanuma bifti isaa jechuudha. Gin Play Store jalaa hin bu'u malee. Mee kanaafuu iimoon wal fakkaata jechuudha. Amma gizee isin, fakkeenyaaf, amma gizee isin Google bakka isinii buufadhaa jedhu sana buufattanii, mee isin agarsiisaa qoyaa, bakka buufatan osoo hin taane gizee isin install gootanuu iimoon kun ni dida. Kanaafuu isin immoo maal gootanii, isin immoo mee akka isin agarsiisa. Wagga isin asiin kana garri kuttanii akkasitti install isin hin fidu, ni dida jechuudha. Kanaafuu iimoo kana akka itti buufattani, bakka isin buufattan immoo isin agarsiisa, koottaa. Kunoo YouTubeii Riyoo Shaafii jalan isiniif kaa'a jechuudha. As descriptionii isaa viidiyoodhuman haasa'aaru kana jalan isinii kaa'a. Yookiin immoo bakka commentii namaa barreessan jalan isiniif kaa'a. Linkii sana tuqattaniiti inni eessa isin fidaa? Kunoo linkiin sun qaxxitaa as isin fidaa. Websiteii waanofii.com jedhu kan jala isin fidaa. Isin immoo gizee mallattoo iimoo kana agartanii, kunoo akkas ol harkiftanii, akkas ol harkiftanii, ol harkiftanii, kunoo barreeffama kana dubbistanii, afaan Oromootiin, websiteii afaan Oromootiin ol harkiftanii, akkasitti ol harkiftanii, oluma harkiftan, barreeffama dheeraa kana akkan ol harkiftanii, kunoo bakka download jettu jirti. Kunoo download isiettu kana akkana gar rukuttani. Downloaduma gar rukuttan isin. Inni akkanatti isinii fida. Gizee akkanatti isinii fide, kunoo bakka download jettu xiyya isii kana akkuma isii isan agarsiisaaru kana kunoo akkasitti isima kana gar rukuttani. Eeggadhaagaa, obsaan eeggadhaa. Kunoo mallattoo downloadii nuu fidee jira. Download seettu kana akkana rukunna. Amma bu'aa jira. Maal goona? Kalas amma yoo dhiibne keessaa baan illee rakkoo tokko hin jiru. Eessaa akka seentan isin agarsiisa. Amma dhiibne keessaa baane, kalas. Websiteii sana keessaa baanee jirra. Bakka feene dhanneetuma, bakka fakkeenyaaf bakka feene dhannee deebinaa. Eessa dhanna ammoo, eessa arganna ammoo? Rakkoo tokko hin jiru, soraatinaa. Kunoo akkasa dhuftanii Google Chromeii kana rukuttani. Gizee akkana rukuttanii, sarara sadii gaara tuqaa tuqaa sadii isii kana akkana rukuttani. Gizee akkana rukuttanii, download isii jettu kana akkas rukuttani. Gizee isii rukuttan, kunoo iimoon buusaa jira jechuudha. An duraan buufadheen jira waan ta'eennaan kana Xii rukutaan, Xii isa man xiyyatti qabe kana naaf bu'aa jira jechuudha. Gizee bu'ee xumuuree, kunoo akkanatti isinii fida. Gizee bu'ee xumuure, isii kanarra gar rukuttan isin. Kana booda kunoo install isii jettu kana akkana gar rukuttani. Sana booda asirraa lamuun baatanu teessanii eeddani. Hanga inni open jechuu isinii fidutti. Yoo isin asirraa baatanii, amma mee irraa ba'ee isin agarsiisa. Amma Googilii keessaa ba'eera. Irraa bada moo hin badu? Googilii keessatti hin deebi'a. Amma tuqaa tuqaa sadiin tuqa. Download jettu kanan tuqa. Wama hunda isin fayyada kun. Imoo qofa osoo hin taane, gizee aappii buufattan illee, fakkeenyaaf kana rukunnee, amma gizee kana jennee, kunoo barbaadaa jira. Teenyee eeyna jechuudha. Teenyee eeyna hanga inni open gochuu jirutti. Isiniif ifa ta'eera miti? Hanga inni open godhutti teenyee eeyna. Yoommoo imoo achirraa hin gubin, yoommoo imoo achirraa hin gubin, open jechuu hin fidu. Wal hubannee? Kana fakkaataa. Gizee inni open jechuu isinii fide, xuxxanii seentanii, imoo keessan banattanii, koodii itti naqattanii banattanii, fedhii Rabbiitiin beeksisaan qabu. Kun imoo maallaqaan bitamee. Galatooma, ulfaadha. Yoo isiniif bu'uu dide, isinii bu'uu didu, yaada qabdan illee barreessa. Weebsaayitii Afaan Oromootiin barraa'e, weebsaayitii gooddinyaa kiyyaati, achi jalaa buufadhaa itti fayyadamaa isiniin jedha. Galatooma, ulfaadha. Isinii wamti rakkisu jedha jedhee yaadu.